Kanaafuu jechuudha kan sin jedhe. Hin boo'in, akka nama baratee ta'a, hin boo'in. Si galee? Bakka kanan sin jedha. Bakka sokki ani amma jechuudha nan ba'a. Akka boochi deemi. Maaliif na kafattarta? Shaanxaa kaayi. Ashamaa ashamaa hordoftoota akkasumas immoo kabajamtoota jaalatamtoota Didaa Tube, akkam fayyaa jirtanii? Nagaa jirtanii? Nageenyi Waaqayyoo bakkuma jirtanitti isin bira haa ga'u jechaatoo, hordoftoota Didaa Tube nagaa jirtanii? Torban guyyaan akkamitti isiniif darbaa jirra? Har'a prankii haarawaa, prankii nama gaddisiisu yookaan immoo prankii nama bohaarsalleeni prankii haarawaa isiniif fideetan jira. Prankiin kun prankii kutaa saglaffaati. Prankiin kun maalidha? Ani yoon taa'u akkasumas immoo yoon ciisulleen yoon bakka tokko deemu dubara wayii yaadaan jira. Kanaafuu ani sin jaaladhu, anaaf si addaan bahuu qabna jechaatoo ishee rifachiisuun qaba. Dhugaa dubbachuu ganama ani fuula ishiitti guuretan jira. Baay'ee akka nama aaree jechuudha. Ganamarraa ka'eetu fuulan isheetti guure. Maal taate naan jette. Har'a kana hojjechuuf isheen kana hin beektu kaa. Hin beektu kana. Gudii isheen beektu isheen jechuudha. Isheen meeshaa wayii gabayaadhaa bituudhaaf meeshaa wayii gabaadhaa bituudhaaf deemtee jirti. Dhufuuf amma jechuudha bilbilee tan jira. Dhufaa jirti, baajaajii keessan jira, as ga'e naan jette. Mee maal jetti? Hirrifatti moo addaan ba'uu qabna anaaf si? Jireenyi kiyyaa fi kee jechuudha. Jireenya haga dhumaatti hin xumuramne waan ta'eef asumatti haa dhaabnu, ani dubara jaaladheen qaba jedheetu ishuma fuuldura taa'eetu ittima jechuudha. Feedbackiin ishii maalidha? As ta'eetiin ishii immoo maalidha gaa? Mee isin hunduu callisaatii qalbiidhaan na dhaggeeffadha obboleewwan kiyya. Maaliif isinitti fakkaate obboleewwan koo, wanti akkanaa kun hawaasa keessatti godhamaa jira. Isinii galee, hawaasa keessatti waan uumamaa jira. Osoo waliin jiraachaa jiranuu wanti akkanaa kun sin jaaladhu, addaan haa baanu jedhan bakka. Kaalas wanti akkanaa kun waan jiruufu wanta kana uumuu qaba. Wanta kana ani immoo hojiidhaan agarsiisuun qaba. Mee ilaalaa, natti hin gaddinaa obboleewwan kiyya, argaa kee naan hin jedhinaa, isinin jaaladhaa, isinin kabajaa. Mee prankii kana subscribe godhaa, like fi share godhaa haga dhumaatti ishii. Chaw, nagaan jedhaa, isinin jaaladha, goodbye. Obboleewwan kiyya, egaa isheen amma as geessee jirti waan ta'eefu, almost baajaajirraa buutee dhufaa jirti waan ta'eefu, mee haga sanitti ani jechuudha shaanxaa gwaadaa keessaa nan baasaa, uffata kiyya walitti dadajjaaseetu jechuudha calliseetu jechuudha keessa gogodha. Isa kana mee nu hordofaa, hojiidhaan osoo agartan wayya waan ta'eef nu hordofaa. Amma jechuudha shaanxaa kee keessa jechuudha huccuun as jira. Nan dadachaasitu jechuudha, nan deema sirraa, bakka addaan ba'uu qabnas jaan. Ilaalaa ilaalaa ka. Moo barri cufatee jecha. Maanyi shaanxaa shaanxaa keessa goota wayyaa. Maal jettee? Maa shaanxaa keessa keechaa wayyaayii. Bilbili kee immoo nuti maal ta'ee achi barri irraa as dirasii fiduu dadhabeetan. Bilbila maalii? Duratti naan bilbilee qoy. Baajaajii kecha mi'aana qarqaar ta'e dheesee wanni ishee bilbilifaniyyuu bilisa bilbilli kee hojjetu. Wayyaa maaliif shaanxaa keessa keechaa? Ish, Itaaleen. Wantan ani sitti himu tokkotu jira. Maal hojiidha deemuufi? Dubbiin hojiidhafii miti. Wanti kun siifis hin fayyada, anaafillee ni fayyada si galee. Duraan irraa ka'eetu haga ammaatti jechuudha garaa kiyya keessatti qabadheetan haga ammaatti garaa kiyya keessa jira, laphee kiyya keessa jira. Beekuu qabda. Ani callisuun qabu waa'ee akkana kana kun gaarii miti. Maal jechuudha? Itaalem beekuu qabda bakka ani jechuudha akkamitti akkasitti hin beeku. Maali? Maal haasaa jirtaati qoy? Yoo yaadatte ganama ni beektaa bakka si dubbisuun didee baay'ee na aarsitee wanta baay'ee baay'ee sirratti ilaale waan ta'eef. Maal Anaaf asumatu zim jedhe beerras ta'u. Qoy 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 anaaf si'itu wanta baay'ee waliin dabarseera, wanta baay'ee waliin bashannannee waliin bohaarree jirra. Amma garuu bakka wanti hunduu wanta sobaati haga ammaatti wanta anaaf si waliin dabarsine. Maaltu soba? Mana keessa meeshota kana adda addaa binnee TV wanna wanna kana hundaa binneetu jechuudha. Hin beektaa garuu wanta jireenya dhugaa sitti fakkaata jireenya amma nuyi jiraachaa jirru kun. Maaltu sobaree maal maal ta'e qoy maal inni maal taate? Maal haasaa jirta si jammar maal inni waan ati haasaa jirtu? Naan gallee iyyuu si jammar. Amma yeroon ga'ee jira ani shaanxaa kana keessatti huccuu baay'eetu jira si galee. Natti qoosaa jirta moo? Huccuun kun maalidha? Anaaf si addaan ba'uu qaba. Itaalimee maal si fakkaata? Baay'een si kabajaa, dubara gaariidha, ati intala gaariidha, keessi kee qulqulluudha. Garuu yoon qoy Mucaa mee zim jedhi bakka ga'e maayini maal haasaa qoy jirtaati? yeroo tokko mee bakka naaf kenni. Ati intala gaariidha, keessi kee qulqulluudha. Garuu wanti akkanaa kun anatti dhaga'amaa hin jiru. Yoon deemu dubara biraa tayya, dubara jaaladhee hin qabaan. Anas sii ba'a malee ati akkamitti baata ree mana? Dubara dhiirri jechuun dhiiratu gadhiisee ba'a malee ani mana taa'ee ta'u dubartiin gadhiistee hin baatu. Kana beekuu qabda. Dubartiin jaaladhuun qabaan. Yoon taa'u, yoon nyaadhu, yoon deemu dubartii biraa tan yaadaa jiraan. Situ dubartii biraa yaadaa jira? Eeyyeen yoon rafu bakka jechuun yoon rafullee isheen yaada, yoon ka'ullee isheen yaada, yoon deemu hojii biratti isheen yaada. Ishee anaaf isheen duraan jechuudha girlfriendii tiyya turte isheen. Si galee? Akkamitti ana irratti akkana gootaati garuu? No, Dhugumaan akkana si'in goote? dura wanni kun si'in dura Ani achiin booda. sobeerta. Kan isin amanu. Waan barbaade godhi, waan barbaade godhi garuu ani isin amanu. Waan Bakka ani sammuun kiyya jechuun na dhoofta si galee na Maal dhoofta. si dhoof ga'u qoy sammuuna nagaa jirra miti ganamuma maal akka taate hin beeku. Itaaleen keessa kiyya dubbisuun beektaa? Dubbisuun beekta. Maal Alli kiyya qoy? yoo kolfu qoy alli kiyya kolfuu hin danda'a. Alli kiyya taphachuu hin danda'a. Garuu keessa kiyya kan beeku Waaqa tokkicha si galee. Maali? Eeyyeen sirratti wanta cubbuu hojjechaa kan jira. Sirratti yeroo kee gubeetan jira. Sa'aatii kee gubeetan jira. Jireenya kee gubeetan jira. Umurii kee gubeetan jira. Eeyyeen wanti kun anaaf cubbuu guddaadha. Garuu anatti jechuudha wanti akkanaa kun natti dhaga'amaa hin jiru. Eessa deemta? Namni nama dhagaamee waan kana maal jetta qo'ati maa inni waan ati haasaa jirtu kun qo'i. Maa inni shaantichi kun maal godhaasi qo'i, maal godhaasi? Laal, shaantaa kana keessaan. Maa inni kun qo'i, mee maal godha wayyaan? Qo'i, gadi deebisin maal? Maal godhaas keessa? Maa inni kun? Qo'i, itaanin. Maa inni kun? Qo'i, laal, amma jechuudha. Iniyyin akka nama baratee ta'iitii. Maa inni akka nama baratee, ati nama Akka nama barataa? No. Baratteertaani? Jechuun Lafaa kaatee shaantaa keessa wayyaa kee keessa deemu dhakaatu. No, Maal barattee jirta osoo naan jeeni. Kaba jalqabnee nafsi. Taphaa miti. Anaafsi sirriidha, wanta akkanaa kana keessi kiyya wanta badaa yaadatu si wajjin jiraachuun gaariidha mee kana. Maa inni ta'e ega yoomii wanta badaa yaaduu qabdi? Ega yoomii? Ega yoomii? Sitti Ega yoomii akkanas hojjettu? Keessatti nu malee keessi kiyya xuraa'ee jira. Anarratti akkas goote? Akkasii miti. Keessi kiyya xuraa'ee jira jechuun wanta dubara biraa yaadaa jira. Yaadaa jirta moo wajjin hin bulte? Wajjin hin bulle, yaadatan jira. Isheen biyya alaa turteeyyuu dhuftee jirti. Kanaafuu ishee waliin Inuma akkas goote? Tanaan dura. Kanaafuu jechuudha, ani dubartii dhiisi bakka ani amma jechuudha huccuu kiyya maannoo ati qoy. Wayyaa kana kaastee eessa deemuu fi qo'ishii? Ani be okay. Ani dubara biraa yaadadheera. Garuu maa inni ati daa'immaan akkanatti wayyaa kee kaatee ani qoy nagaadhaan gabaa deemee dhufe miti, duratti sila waliin dubbisne malee akkan gabaa deemu hin beektu. Sitti meen deemee maa inni ati akkana gootee na eegu? Bakka ani jechuudha amma wanta dhugaa sitti himu ani jechuudha, wanti inni xumuraa ani sitti himu maalidha? Anaaf si addaan bu'uu qabna, sin fayyadu. Mana Afaan dhiisa keetu akka mana kana dumbulloodhaan dumbulloo takka ani jechuudha as keessaa qarshii takka illee, mi'a takka illee fudhadheen ba'uun. Maal godhani mi'a? Maalatti gatani mi'a? Ani jechuudha kan Yoo wajjin jiraadhaan? Miini kun egaa anaaf si wal taane, egaa wal jiraachuu jalqabne booda miti kan dhufu. Akkasii miti? Anaaf si maal qabna duraan? Maalatti gatani mi'a? Ani kan si wajjin taa'ee mi'aa fi maayiniin yaadni kee qoy mi'a anarratti gattee deemtu. Moo hannan deemaa maal maal gabaat maayiniin qosa akkana. Qoosaa miti, bakka ani wanta dhugaa sitti maani. Bakka didittiin takkitti yoo bakka ani wanta tokko yoo wassane jechuudha, bakka si galee. Qoshi wassan ta'e. Maayini wassaniin akkana Bakka maayiniin ani waan haasaan kun maali maalinni? Bakka ani jechuudha. Qoon. Bakka na wannoodha qoy ani bakka adda bakka deemuu qaba ani asii jechuudha. Si galee. Dhuguma akkas godhaa jirta moo maayiniin qoy? Ani kabajaa. Kanaafuu jechuudha siif jechuudha wanta guddaa siif hawwa. Si Maal galee? kan na hawwitu? Ana Wanta kana gaarii gootee deemaa jirtu moo? Wanta gaariin akka si mudatuun barbaade, si galee. Maal narraa dhabde ati garuu? Maal narraa dhabde? Omaa wanta sirraa dhabe hin jiru. Garuu maal inni qoy anar maal narraa dhabde? Jaalala natti kennitee jirtaati. Eeyyee, nan beeka. Akkamitti dubartii biraa Wanta dandeessa sirraa dhabe takka hin jiru. Rakkoon kiyya bakka. Rakkoon kiyya bakka, si galee. Qoy Kinoo ani qoy iddoo. Wayyaa hafetti naqaa jirra. Kana kitaa surrii kanarraa fadheeyu. Maa inni qoroote maal godha hirta qoy? Na maraachuuf moo maa inni yaadni kee? Qoy, maal maraattaa? Akkana baratee ta'ii? Akkana baratee ta'a akkatti waan Maal akka nama barate sii moo anatu nama hin baranne? Maa inni irratti godha hirtu kun? Kanaafuu Siif gaariidha yoo ani dhukkubsadhe, siif gaariidha. Akka hin beekta qoy, akka yoo na aaree nan dhukkubsadhe hin beektu. Maa kan narra goota garuu qoy? Ishee ija kana gattee deemtu. Bakka jechuun ati wanta gaarii siif hawwa, si galee. Akkas ta'e barbaadde moo maa inni Wanta gaarii siif hawwa, ani amma wanta gaarii siif hawwa, wanta gaarii akka si muddatu nan beeka. Ati keessi kee qulqulluudha, nama gaariidha waan ta'eef ana rakkoon na bira jira bakka. Eh? Eh? Kanaafuu jechuudha kan siin jedhe hin boo'in, akka nama baratee ta'a hin boo'in, si galee, bakka kanan siin jedha. Bakka sokki, ani amma jechuudha nan ba'a. Akka boochi deemi. Maaliif na kafattarta? Shaanxaa kaayi. Qoy qoy. Nan deema bakka jechuun Itaalem ati wanti ati beekuu qabdu tokkoffaa nama gaarii ta'uu kee beeki. Maarratti gata Jaalala gaarii. Waliin jiraachuu barbaadaan maal taate qoy. Bakka ani nan deema sin jedhaan. Qoy may maal taa'iin waliin haasa'i xiqqoo. Itaalem nan ba'a maa akkasi karaarra na ganna dhibdee Hin deemtu, hin deemtu, si waan deemtu, hin deemtu, hin deemtu, iyyuu eja ga'ee jedhe hin dandeemtu. Eh? Shaanxaa kana kaasu. Hin deemtu. Bakka barreeffama cufadhaa. Qoy qoy maa barree cufta qo'ati? Gahee bakka achi deemta mee nan arga bakka deemtu hin argamu. Maraatte moo maal ta'a jirtaatti garuu? Ilmaan argattee deemta? Inuma dhuguma argattee deemta? Bakka ani jechuudha kee ani sitti muu qaba bakka ani wajjin bakka ani dubara biraa yaadatan jira bakka. Tol maal taatee hanga eega yoomii hirkattee akkana yaaduu jalqabde qo'aati? Eega yoomii akkanatti yaaduu Bakka. jalqabde? Si galee ani wanta dhugaa sitti hima bakka dubara san ani bakka ani baay'ee na wanna hodhaa jira bakka yoo si waliin yoo rafu yoon deemu bakka biraallee yoon deemu hojii yoon hojjedhu dubara masayyii yaada bakka. Si galee dubaruma sanii yaada waan ta'eef wanti kun immoo gaarii miti. Maa boocha akkana hin boo'in? Maa boocha? Maaliif boocha? Bakka ani jechuudha ani nan deema akka uumaa. Maaliif boocha qo'aati? Qo'aati maal jechuu kan itti ana nagattee deemta moo? Inuma nagattee deemta? Inuma nagattee deemta? Nama nagattee deemta? Dhuguma natti himee nagattee deemta? Ah, qoy. Maal Maaliin? maal maal ma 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 Maayini kooti akkana akka ay maayini maayini inni maayini sama akkana taphatta moo maayini? Rabbi kinoo hundee maal maal gosa koo akkatti? Eh? Qoyatu maal godha erga garuu maayini inni maayini inni yaadni kee maal yaadde qoy nama raachuuf moo maayini yaadni kee kun Piraankiidha bee yaadoo. Piraankii maalii? Eh? Piraankiidha. Piraankii wanni wali piraankiidha. Mee laal kinoo laalias. Alo maal kinoo sibiila jiru laal kinoo achi laal kaameeraa. Caama baay'isteertaati. Kaameeraa? Rabbi baay'isteerta. Rabbi baay'isteerta. Kaamee piraankiidha. Obboleewwan kiyya. Rabbi kinoo. Intala. Atu. Akkam dhiifama bakka ani jechuun nan balleessa bakka akkana taate hidhee hin boochaa? Yaa? Mijaa? Deemi bakka. Qoy laal. Mee kaameeraa yeroo tokko laal. Barbaadaan kaameeraa maal fallaal? Kaameeraa yeroo tokko laal. Obboleewwan kiyya akkam fayyaa jirtanii nagayaa? Eh? Rabbi Garuu ani waaqa sodaattu. Kottu as taa'i malu. Kottu kottu kottu. Kottu as taa'i. Kottu as taa'i. Kottu as taa'i. Uff uff ati garuu uff uff. Na rukutanii. Mucaa. Ati bineensa maal kan kenna jiranta? Kunuus Nde? itti Obboleewwan kiyya akkam fayyaa jirtanii? Aga daqiiqaa 20 30 hojjechuu barbaadetan garuu jechuudha. Garaa keessa na rukutte rabbi kinu. Eh? Mee nagaa Waan jeen. rukuttaanuu sitti onneedha. Uff uff. Dhiifama nan balleesse bakka obboleettii. Kun dhiifama siin godhu rabbi. Piraanki dha. Baga piraankii ta'e garuu Eh? baga piraankii ta'e maayinni ati yaada akkana jechumaa fidde. Eenyuma si gorsa waan yaada akkanaa garuu ati Kana kaa dubbiin bakka ani jechuuni maal sakkaate ganama jechuudha ka fuula sitti gore maal sakkaate. Piraankuma kana hojjechuu barbaade tan rabbi. Maarreen ganamaayyuu maal ta'e ganama qursii nyaadhu sin jennaa fuula gurta. Kana kaas yoo ta'e fuula gurta. Maa inni inni jedhe san ani yaaduma bakka zim jettee isan dhiise egaa isa akkamittan kana yaada'an. Kanaaf sin jaa dhiifama waliin bakka obboleewwan kiyya dhiifama rabbi kino imimmaan buufsisee tan jira. Akkuma beektan ani didhittiin tanuma kaa bakka nan aarsaa. Garuu qoy Yoom ani yeroo inni boochistaa qoy ati yoom imimmaan na buusistaa tokkoffaa imimmaan na buusise ati aduu takka. Ani ma dhuguman deema. Eh? Dhugaa deemita si bochisa. Jecha na jalaa deemtu bareeda kiyya si malee akka hin jiraanne hin beektaa miti. Eh? Na garta. Si malee akka hin jiraanne hin beektaa miti? Dhugaa deemetanii egaa ji'a 1 ji'a 2 turee booda piraankidha siin jedha. Piraankii akkanaa qilee haaseen hin barbaadu. Ayi akkasitti gocha. Kabajamtoota didaatiyo isinin jaaladhaa isinin kabajaa rabbi imimmaan fuula shan. Ani hin danda'u hoosuma dafee jechuun. Aartee jirta rabbi Aaree. imimmaan indee ani itti fufuu barbaadetanii be piraankii Maayini garuu jechuudha akkatti yoo bu'e imimmaan kee wannootti nama rarte rabbi kinoo. Si marare. Eeyyeen. Dura gisee Eshi. yaaddu waan akkanaa kana. Chao bakka ishii lamaan nyaam nagaa nagaan naa jedha obboleewwan kiyya baay'ee isin jaaladha. Anillee isaan hin jaaladha. Ciao, ciao.